Mana qopheessaa tajaajila si'ataa kennuumuun danda'ameera jedhan kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee. Gabaasa raawwii hojii ji'oottan ja'an darbanii kan dhiyeessan kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee bulchiinsi magaalichaa ji'oottan ja'an darban keessatti hojii bu'aalee hedduu galmeessan keessaa tajaajila geejjibaa uummataa irratti xiyyeeffannoo addaa kennuun hojii hojjetameen tajaajila geejjibaa uummataa 32 ture gara 42tti akka ol guddatu taasisuun danda'ameera jedhan. የህዝብ ትራንስፖርት አገልግሎትን ከማቅረብ አንፃር ገመዴሲ ተጃጅለ ጌጅባ ሐዋሳቲን ኮንኮላቶታ 1547 ኬሳ ዲቤንታ 95 ቦባሱፍ ከሮርፈሜ ጉያቲ ኮንኮላቶታ 1433 ቦባሱን ጉያቲ ጊዱጋሌሳን ኡመተ ሚሊዮናን ለካ አመኔፍ ተጃጅለ ጌጅባ ከኑን danda'ameera ተጃጅለ ጌጅባ ገልገላን ኮንኮላቶታ 1451 ቦባሱን ጉያን ጊዱጋሌሳን ነሞታ 1151 ፌ 888 deddeebisuun danda'ameera. Tajaajila geejjibaa uummataa dhibbeentaa 32 ture gara dhibbeentaa 42tti ol akka guddatu taasisuun danda'ameera. Magaalaan Finfinnee tajaajila mana qopheessaa magaalaan Smart City tokko qabu akka qabaattuuf hojiilee hojjetameen damichaan bu'aa gaariin galmaa'aa jiraachuu himanii magaalattiin magaalaa sadarkaa ishee eeggattee akka taatuu fi tajaajila si'ataa itti quufinsa qabu hawaasaaf kennuuf itti fufiinsaan kan hojjetamu ta'us eeraniiru. ከተማችንን አንድ ስማርት ከተማ ልታሟላው የሚገባ magaalaan keenya Smart City tokko hawaasaaf kennu akka guuttattuu fi tajaajila itti quufinsa qabu hawaasaaf kennuuf yaadamee hojii hojjetameen bulchiinsi ibsaa daandiirraa teeknooloojiin deeggaramuun bakkeewwan kana dura dukkana keessa turan bakkeewwan misoomni kooriidarii dhaqqabee fi kanneen biroo irratti qorannoo taasisuun pooliiwwan ibsaa 7579 diriirsuun danda'ameera. Ibsaa 8432 suphuun 968 gara leediitti jijjiiruu fi piroojektota biroo xumuruu fi hordofii taasisuun nageenya ibsaa daandiirraa fi uwwisni kaameraa isaanii fooyyaa akka ta'u taasisuun magaalaan keenya galgalaan magaalaa dukkanarraa bilisa taate taasisuuf hojii bal'aan hojjetameera. Tajaajiloota mana qopheessaan kennaman keessaa tokko kan ta'e Koomishiniin Hooggansa Sodaa Balaa Tasaa fi Ibiddaa xiyyeeffannoo addaa kennamee hojii hojjetameen balaa 325f deebiin ariifachiisaan kan kenname yoo ta'u qabeenya birrii biiliyoona 5.2tti tilmaamamu baraaruun danda'ameera jedhan. ለ325 አደጋዎች ፈጣን ምላሽ መስጠት የተቻለ ሲሆን balaa 325 deebiin ariifachaan kan kenname yoo ta'u qabeenya birrii biiliyoona 5,287 tilmaamamu baraaruun danda'ameera. Itti fufiinsaan deebii ittisa sodaa balaaf cimsuuf bu'uurri seeraa diriiree sirni hojii maallaqaa walitti qabuu fi bulchuu diriirsuun birrii miiliyoona 30.4 maallaqaan miiliyoona 24.6 gosaan walitti qabuun deebii sodaa balaa humna ofiin dhiyeessuuf deeggarsa namummaa fi birmadummaa hojiin mirkaneessuun hojjetameera. Miseensota mana mareerraa gaaffii fi ያዲ ገራገራስ ከነሜራ የኤሌክትሪክ ፍጆታው በአንድም በሌላ በኩል ለማህበረሰቡ እየተገለጸ ያለበት ጉዳይ አለ። itti fayyadama humna ibsaa irratti karaa adda addaan hawaasaaf wanti ifa ta'e yoo jiraates ta'us kanneen galii gadaanaa qaban irratti gatiin humna ibsaa itti fayyadamanii xiqqoo komii kaasaa waan jiruuf kana irratti osoo ibsi itti kennameen jedha. Sadarkaa itti aanaa kantiibaatti hojii gaggeessaan magaalaa Finfinnee Injiinar Wandimuu Seetaa tajaajiloota mana qopheessaa magaalaa keenyaaf fooyyessuun dhaabbileen mana qopheessaa jala jiran hundi wal dubbisuuf qindoominaan hojjechuu isaaniin bu'aan gaariin argamuu danda'eera jechuun taarifa humna ibsaa waliin wal qabatee gaaffii ka'eef taarifni humna ibsaa ba'ee lammiilee harka qalleeyyii kan giddu galeeffate ta'uusaa akka hubattanan barbaadaa jechuun deebisaniiru. ከመብራት ታሪፍ ማሻሻያ ጋር ታይዞ ያለ የተነሳ ኢሹ ነው እንግዲህ ፎዮንስ ታሪፍ humna ibsaati wal qabatee gaafii ka'ee fi humni ibsaa mana hunda keenya akka ga'utti baasii hedduu waan dhufuu fi baasii kana ka'ulsum taasisuu fi dhaabbatichi akkuma beekamu mootummaa federaalaatiin bula waan ta'eef akka magaalaatti walii galtee taasifameen gatichi taarif isaa ka dabalate ullee lammiileen galii gadaanaa qaba akkam ta'u gaafii jedhuu fi gara 75tti akka gadi bu'uuf taasifamee kilowaattii 50 haga 100tti keessattuu hojii daldalaa irratti bobba'anii ka jiraniif ammoo 40 akka kaffalan taasifameera. Kunillee amma qofa doon ta'ee misooma gara fuula duraa yaada keessa galchuun taarifa bay'ee ta'uusaa akka hubattan barbaada.